Akkam jirtu hordoftoota tiyaatiiw har'as viidiyoo biraa qabadheessinii dhufeera. Warri haaraa taatan baga nagaan dhuftan sabskiraayib gochuudhaan gara maatikii yaadama lamaa isiniin jedha. Warri sabskiraayibii gootanii nafaana turtan galatoomaa isiniin jedha. Har'a immoo faayidaalee hirriba gahaa rafuu isiniif fideera. Akka jaalattan abdiin qaba hanga viidiyoo dhumaa nafaana turaa isiniin jedha. Akkuma beekamu wantoota jireenya keenya keessan nu barbaachisu keessaa tokko hirriba. Hirriba gahaa rafuun immoo faayidaalee baay'ee qaba. Qaama keenyaafis ta'ee fuula keenyaafis wantuma hundaaf hirriba gahaa rafuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Guyyaa keessatti yoo sa'aatii 6 hanga 8 rafne baay'ee tokko bareedaadha jechuudha. Hirribas baay'isnee sa'aatii 8 olfaa yoo rafne innis baay'ee shaggaa miti. Jiddu galeessuma rafuu qabaannaa jechuudha. Sa'aatii baay'isnee osoo rafnes mataan nu dhukkubaa. Hin dadhabnaa nu dadhabsiisaa hirribni yoo baa'ates bareedaa miti. Amma mee faayidaalee hirriba gahaa rafuurraa argannu haa ilaallu muraasa isinii fideera. 1ffaa dandeettii waan haaraa qalaquu ni dabala. Sammuun keenya yoo boqate wanta barbaannee hojjechuu dandeenya jechuu. Sammuun keenya garuu yoo boqatu baate wantuma tokko iyyuu kalaquu hin dandeenyu jechuudha. Hirribni sun waan sammuu keenya keessa nu jeequuf jechuudha. 2ffaa dandeettii waa yaadachuuf nuuf dabala. Hirriba gahaa yoo rafne dandeettii waa yaadachuu keenya baay'ee dabalaadha jechuudha. Hirriba gahaa mootoo hin arganne waa yaadachuufis nutti ulfaata. Hirribni sun waan nurratti jiruuf waa yaadachuuf baay'ee nutti ulfaata jechuudha. 3ffaa mootu dandeettii dhukkuba ofirraa ittisuuf nu gargaara jechuudha. Akkuma dhukkubni tasaa akkuma nuun qabanneef nuuf gargaara jechuudha. 4ffaan immootu sammuu keenya akka sirritti yaaduu yookaan immoo wantoota tokko irratti sirritti xiyyeeffatuun murtii gaarii akka murteessu gahee guddaa qaba jechuudha sammuun keenya yoo buqate. 5ffaan immootu garmalee qal'achuu fi garmalee furdachuullee nurraa to'ata jechuudha. Akka garmalee furdannes akka garmalee hin qal'anne ulfaatina qaama keenyas nu to'ata jechuudha hirriba gahaa rafuun jechuudha. 6ffaan immoo fayyummaa onnee keenyaaf baay'ee barbaachisaadha jechuudha hirriba gahaa rafuun. Hirriba gahaa rafuun hunduma hundaaf barbaachisaadha jechuudha. 7ffaan immoo akka sammuun keenya hin cinqabne nu godhaa jechuudha. Kanaafuu hirriba keessanii 6 hanga 8 guyyaatti rafuu qabdanii jechuudha. Fayyummaa qaama keessaniif ta'ee fuula bareedina keessaniif akka fuulli keessan bareede akka ifee bareedee jedhutti fuulli keessan jechuudha hirribarraa kan ka'e fuulli nama gariifaa ni gurraachata yoo argitan kan ta'e hirribni baay'ee tokko barbaachisaadha fayyummaa keenyaafis akka dhibuuwwan garagaraa nuun qabne jechuudha salphumatti. Hirriba gahaa rafuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha walumaa galatti. Viidiyoon har'aa kana fakkaata. Yoo jaalattan like, share, comment, subscribe gochuu hin dagatina. Hanga viidiyoolee biraatiin walitti deebinuuf kanarraa xumureera nagaatti.